Inni jaaladhu kun yoo gara amantii tiyyaa tana naa dhufe hedduu na gammachiisa waan jiru irraa ka'aniiti. Raahel Tuubii kana gara amantii Islaamaa kana maaf hin finne? Waliigalatti obboleeyyan meeqa qabdaati? Ani waliigalatti obboleeyyan torban qaba jechuudha. Meeqa dubartiidha, meeqa dargaggoota? Dubartii sadii fi dhiira afurin qaba. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Hordoftoota keenya, jirra jirtu isin jenna, gaa baga jiraattanii. Wanni kunillee firraa hin baasa. Maaliif, akkuma beekamu addunyaan guutuun arraan tana dhukkubaan weerarfamtee waan jirtuuf, yeroo karaa deemaa waan dhufneef dirqama isa kana uffachuun dirqama waan ta'eef ifee guurraa isa takka jechuudha. Kanaaf arraan tana gaa akkuma beekamu keessummaa addaa qabannee isin dhiyaannetti jirra. Keessummaan addaa tunis akkuma beekamtutti Raahel Tuubiidha yookaan Argannee Tuubii, lachuutu chaanaala isiidhaati jechuudha. Dhayitanii subscribe godhus hin dagatinaa. Akkuma beekamu gaa Raahel Tuub na jalatti argamti. Waan adda addaa hojjechuudhaan, diraamaa fi komediilee adda addaa hojjechuudhaan argamti jechuudha. Kanaaf gaa arraan tana asitti isiniif dhiyeessineeti jira. Mee odoo gara isii hin dabarre dura, yeroo hedduu koomantii jalatti yeroo barreessitan waa hedduu gaafii nu dhiyeessanii jirtan waa'ee Raahel ilaalchisee jechuudha. Kanaaf gaafii sanillee isiifillee dagaggama jechuudha. Himeetiifillee hin jiru waan ta'eef walumaan deemnee halaallu ta'a jechuudha. Kanaafuu gara isittiin isin dabarsaa. Mee Raahel, baga nagaan dhuftan. Baga nagaan eegde. Egaa akkuma beekamu arraan tana hordoftoonni keenya kan alaatuuf jalatti argamu Raahel Argannee Tuub yookaan Raahel Tuubii ni beekan. Yeroo hedduu chaanala keessatti waliin hojjechaa waan turreef yeroo hedduudha nu beekan jechuudha isaan. Kanaaf gaaffii takka takka koomantii si jalaas yuutuubaroota biraa warrootan wajjin nuti hojjennu jechuudha. Isaan biraas gaaffiin takka takka ni jirti jechuudha. Koomantiin jalatti daawwattoonni babarreessu jechuudha. Sanirraa ka'eetiin arraan tana qabadhee asitti si dhiyaadhe jechuudha. Kanaaf mee gaaffiin amma asumaan gara gaaffiitti ceena. Gaaffiin maal jetti? Raahel Tuubiin yeroo isin hojii diraamaa hojjettu, isin wajjin jiraattu, diraamaa adda addaa keessatti isin wajjin hojjechuudhaan beekamti. Kanaaf sa isii tana jaan warreen gartee amantii muslimaa, nuti Oromoon amantii hedduu qabnaa jechuudha. Amantii muslimaa, akkasuma amantii waaqeffataa fi amantii kiristaanaa ni qabnaa jechuudha. Akkasuma amantii ortodoksii sangaasiitutu narra beekaa. Kanaaf amantii adda addaati qabna. Nuti ammoo sabaaf Oromoodha jechuudha. Amantiin garaagara nu gooteef sabummaan keenya adda nu hambisu jechuudha. Kanaaf tokko taanee akka nama tokkootti, akka qaama tokkootti waliin hojjechaa jirra jechuudha. Mee gaaffiin isaan achirratti dhiyeessan maal fakkaatti? Sa Raahel maaliif gara amantii Islaamaatti maaliif hin finne? Hojiinsii yeroonii fi diraamaa hojjettu isin wajjin gara amantii Islaamaa kana maaliif hin finne? Maaliif gara amantii Islaamaa kanatti hin yaamne nuun jechaa jiranii jechuudha. Mee gaafiin kana fakkaatti. Mee ati kanarraa gara keetitti mee daawwattootaan kanaan mee maal jettaan? Ashamaa, harka fuunee jirra daawwattoota Halaa Tuubii hundi keessanuu. Gaafii naa dhiyaateef deebiin kenna. Waa'ee amantiiti irratti ani waanan baay'eetti cinqamus hin qabu. Amantii jechuun kan dhuunfati, biyya jechuun kan waliigalaati. Ani Oromummaa namaa malee amantii namaatiin walitti sin buusi, amantii namaatiin umaanuu amantii hundumaa qixuma laala. Yeroo ayyaanni musliimaa dhufes nan kabaja musliimota waliin, yeroo ayyaanni kiristaanaa dhufes nan kabaja, yeroo irreechatis waaqeffataan yeroo kabajan nan kabaja. Ani garuu oduma jaarsumti kiyyallee fakkeenyaaf heerume amantii biraa qabaate, ani amantii isaatiin homaa iddoon isaa hin kennuuf jechuudha. Wanni walitti nu fidu Oromummaadha. Innis amantii isaatiin haa deemu, anis amantii kiyyaanan deema. Si afaanitti mee amantii irraa, amantiin akkuma beekamu sabni Oromoodha. Amantii adda addaa bifa gabrummaa adda addaatiin fudhatanidha. Fakkeenyaaf dura jalqaba irratti amantii waaqeffataa ture Oromoon jechuudha. San booda amantiin Islaamaatis dhufee, amantiin taanilleen akkasuma biyya teenya tan Itoophiyaa jedhamtu keessatti amantiin heddummaatti jechuudha, garaagaraa dhuftee. Kanaaf nuti kana amantii teenya sanirraa namuu qoqqoodamee qoqqoodamnee dhume jechuudha. Namuu amantii wal fakkaattu, amantii isatti filatamtu jechuudha, qabatee gara amantiidhaa seenee jechuudha. Kanaaf mee amantii Itoophiyaa keessa jirtu kana Kanneen keessaa mee ati amantii isa kam hordofta? Ani amantii kiristaanaa keessaa Ortodoksiin hordofaa jechuudha. Ati hordoftuu Ortodoksiidhaati. Ortodoksiidha. Kan akkana jechuudha. Mee kanarratti amantiin ta'e kan Ortodoksiidha jechuudha. Arraan tana wanni isin si daangeessitu amantii Islaamaatiin wanni isin garaagarummaa, fakkeenyaaf amma wantoota takka takka kan adda adda godhan ni jiru. Malee yeroonii fi takka takka yeroon sirraa dhagahu waa hedduu irratti wal fakkaata. Amantiin Islaamaatii fi amantiin Ortodoksiidha jechuudha. Adda fageenya dilas gartee akkasitti adda fageenya sana ka qabu natti hin fakkaatu. Kanaaf mee takka takka jenneeti kan xuxxuunu ta'a jechuudha. Ati amantii Ortodoksiitti hordoftaa jechuudha. Mee san dura fakkeenyaaf maatiin kee maal hordofaa, amantaa hordoffii kan harkaa qaban? Ana maatiin kiyya waasi ajaa'ibu, amantiin hundumtuu maatii kiyya keessa hin jira. Sababni isaa maal, inni abbaan haadha kiyya Musliima ture. Haati kiyya Muluu Bilaal Alii jedhamti. Abbaan kiyya immoo Ashannaa fi Fiixaa jedhama. Isaan hundumtuu Oromoodha, garuu maqaan keenya karaa Amaariffaatitti deema. Maatii kiyya keessallee immoo seente, fakkeenyaaf ani intala hangafaa Raahelan jedhama. Obboleessi kiyya Teedii jedhama. Kan nurratti sadaffaa dhalate Girmaa jedhama. Yaani dubartoonni immoo tokko immoo arfaffaa narratti dhalate Abeeneezar jedhama. Tun Dibooraa jedhamti. Tun Fireezar jedhamti. Ijoolleen kun nu Oromoodha, garuu maqaan keenya akkasitti adda ba'e. Waliigalatti obboleeyyan meeqa qabdaati? Ani waliigalatti obboleeyyan 7 qaba jechuudha. Meeqa dubartiidha, meeqa dargaggoota? Dubartii 3 fi dhiira 4 qaba jechuudha ammatti. Isaan hundinuu ni jiran jechuudha. Ni jiru. Kanaaf ka amantii yoo ilaalte amma wasiillan kiyya waaqeffataadha. Abbaan kiyya pheenxeedha. Haati kiyya pheenxeedha. Akkoon kiyya immoo, akkoon karaa haadha kiyya Ortodoksiidha. Akkoon karaa abbaa kiyya waaqeffattuudha. Kun akkanatti jiraannaa jechuudha kan maatii keessatti. Maatii keessan keessaas kan amantii Islaamaa hordofus ni jira jechuudha. Ni jira. Musliimaa jechuudha. Akkoon ta'e. Obboleeyyan kee keessaa mee isaan hundinuu amantii adda addaa qaban moo amantii takka qaban? Obboleeyyan kiyya keessaa isaan hundumtuu pheenxeedha. Tokko Ortodoksiidha. Micayyoo obboleettiin tiyya takka Ortodoksiidha. Nu sadi Ortodoksiidha. Warreen kun pheenxeedha ka. Okay. Mee waan kana fakkeenyaaf amantaa kana, fakkeenyaaf haadha abbaan ilmaan kun yeroo guddatanii amantaa haadha abbaan irra jiran yeroo jalqabaa, fakkeenyaaf yoo haadha abbaan kee Ortodoksii ta'e Ortodoksuma sana irra guddatta. Yoo haadha abbaan kee beenxee ta'es beentuma sana irratti guddachaa dhufta jechuudha. Yoo haadha abbaan kee Musliima ta'es Musliimuma sana irratti deemaa dhufta. Jalqaba osoo gara amantii Ortodoksiitti hin dhufin dura amantii abbaa keessan qabaachuu turte moo guyyaa keessaa eega guddattee amantii Ortodoksii sanatti dhufteeti? Ani guyyuman dhaladhe irraa kaasee ani amantiin kiyya Ortodoksuma. Guyyuman dhaladhe irraa kaasee guyyaa tokko jijjiiratis akkas akkas jedhees hin beeku, garuu maatii kiyya nan jaaladha. Yeroo isaan churchii deeman, fakkeenyaaf haati kiyya churchii pheenxee deemti, ani immoo ganamaan beeknan mana amantii keenyaa deema jechuudha. Churchii Ortodoksii deema. Duuba fakkeenyaaf amantii jalqaba ogummaan dhaladhu jette, asirratti waan takkaa jira. Amantiin Islaamaa akka jettutti ilmi namaa hogguu dhalatu guutuun Islaaminaadha dhalataa jetti. Qulqulluu ta'e jechuudha. Kan amantii takka hin qabne. Amantii jechuun amantii Islaamaarra Muslimaarra dhalataa jetti. كل مولود يولد على الفطرة jaan. Namni dhalatu hundinuu Islaaminaarra dhalataa jaan. San booda immoo amantii haadha abbaan isaanii qabu sanirratti guddatanii jechuudha. Eegas immoo eega if baranii booda amantii haadha abbaa sanuu dhiisanii jechuudha. Amantii haadha abbaa sanuu dhiisanii kan biraa fudhachuu danda'an jechuudha, isaanitti tole eega guddatanii jechuudha. Ati amma yeroo dura dhalattu immoo amantii akkuma Rabbiin silaa Haaliqa Rabbumaatu nu uume, nu hundaa'u waaqumatti amanna nu hundinuu jechuudha. Karaan ittiin amannu haa wal dhabuu malee namni hundinuu waaquma tokkichaatti amana, akkasi miti. Waaqnumma san, waaqni suni namni dhalatu guutuun qaceeloo dhalataa ja'a jechuun osoo diin takkallee diin nagayaan dhalate jechuudha. Osoo gara diin Nasaaraa, Yahudaa kana dhufne dure jechuudha. Kanaaf ati yeroo jalqaba dhuftu san akkamitti diin haadha abbaa keetii san kan hin qabatin kan kophaa qabachuu akkamitti dandeessi? Sabni isaa maal seetee, haatiif abbaan kiyyaa yeroo keessa amantii kana jijjiirte. Haati kiyya naannoo waggaa 8 yookiin. 7 ta'a. Abbaan kiyya garuu ani ijoollee ta'eeti nan inni amantii kana hordofuu eegale. Ani guddannaan maatiin ani keessatti guddadhes akkoo kiyya na guddise. Ishiin beetakiristaanas hin deemti, waaqeffattuudha. Garuu waaqeffattuu wanti isaan wanti ishiin taateef biyya keenya keessatti warri kiyya hangafa jedhama, warra abbaa kiyyaa jechuudha. Hangafa waan ta'aniif isaantu ba'anii eebbifata. Laga yookiin odaa inni beektaa miti ree? Fakkeenyaaf yeroo irreessaa amma akkoon kiyya sun akkam gooti, yeroo irreessa deemassan adda duree kan malkaa bu'u ishiidha, si galee? Akkoon haata abbaa kiyyaa jechuudha. Waaqeffattuudha jechuudha. Ishiin garuu akkasittis taate ani waaqeffattuudha jettee mana amantii hin hafne. Akaakileen kiyya immoo, akaakayyuun abbaa kiyyaa immoo mana amantii Ortodoksii Beetakiristaana Gabreelii kan jedhamu isatu dhaabee jechuudha. Guutuu isaa laftis keenya, wanni maateeriyaalonni achi keessatti jiraatan sunis kan akaakilee kiyyaati jechuudha. Yeroo baay'ee amma yeroo achitti ayyaana Ortodoksii yookiin waggaadhaan kabajan maqaa akaakilee kiyyaa san dhaameet yeroo taabonni ba'u akkasitti baay'ee maqaa qabu, beektaa? Maaliifin amantii namaan himnu? Akkasumattis immoo kara kanaanuu akkana dhufte musliima dhaqanii haadha kiyya isaan irraa fuudhan, sii galee? Sababni isaa wanni gidduu kana deemaa jiru, reactioniin gidduu kana deemaa jiru maal sitti fakkaata? Oromummaa isaanii malee amantiirra wanni kaawwatan hin jirudha. Maatuma kiyya keessaa hoo itti siqxee laalte wannumti amantiirra kaawwatan hin jiru. Oromummaa qofarratti atteendi godhan, bakka wanni isaan qaban. Kanas hin jedha ka. Malee wanni gartee Oromummaa malee amantiin ta abbaati akka ja'amu jechuudha. Fakkeenyaaf amma yeroo ammaan tana, yeroo ammaa biyya keessaa okkorri adda addaa gabrummaa keessa turree akkana dhufaa jiru kanatti waliin baasnu sabaan amantiidhaan jechuudha. Tokko ta'aniiti amma ammaa biyya keessaa qeeroonis kan falmachaa jiru harka tokko ta'eeti. Amantii namni ilaalu hin jiru jechuudha. Namuu amantii fi jabeeffateetuma akkasitti Oromummaa irratti jechuudha. Oromummaa irratti deemu jira jechuudha. Kanaaf maatiin keetiis, haadha abbaan kee jechuun akaakileen kee waan jalqaba amantii Ortodoksii tana keessatti bakka tahanii, akkasuma isaan keessatti laftinii fi bakki islaamannii churchiin irratti ijaaramee jiru hundinuu lafa keessa waan ta'eef jechuudha. Atis hoggaa guddatte maatii san keessaan dhufteef amantii san qabatte jechuudha. Mee hayyagaa, mee daawwattoota keenya, gaaffiin Raahel tana fakkaatti. Hanga xumuraatti nu faana turaa isin jenna. Meegaa kana keessatti amma yeroo amantii waaqeffataa kana keessa jirtu kana keessatti umurii kee eegaa amma as keessa jechuudha. Wantoota tokko tokko kan wal cinaa qabdee wal madaalchiste jira. Fakkeenyaaf amantiin tun amantii tanaaf maali? Garaagarummaan amantiin tunii fi tun jee sammuu keetti dhaga'ame jechuudha. Fakkeenyaaf akka mataa keetitti yaaddee sa amantiin musliimaa tun ta'a akkamii? Amantiin Ortodoksii tun tabeentee tun ta'a akkamii? Garaagarummaan si waan addaa of dura qabdee ilaalte jira? Ani yeroo baay'ee nan laala. Yeroo amma gisee namni falmu amantii sadiif dhaabbataadha na falma. Maaliif? Wanna hubannoo qabdu tokkorraa falmitaa motiire. Amma yeroo kara musliimatti soo deemte musliimaafis hangan danda'u na falma. Maaliif? Nan dubbisaan ture. Duraan baay'een dubbisaan ture. Amantii Ortodoksii immoo hoggaan kolleejjii bara leenji'een ture ofuma kiyyaafoo jechuudha. Amantii musliimatis ta'e amantii waaqeffataatis ta'e, amma waaqeffataa fakkeenyaaf warri hin galiiniif hin jiru, agartee? Warri ilaalcha hin taane hin jira. Waaqeffataanii lagattii fi mukatti bulaa jedhu. No, akkasii miti. Waaqeffataa jechuun laga deemet yookiin immoo odaa san jala taa'eet "Yaa Rabbii" jedha. Yaa Waaqa odaa kana uumte, yaa Waaqa nu uumte, yaa Waaqa samii uumte, yaa Waaqa dachii uumte jedhee kadhata. Malee "Yaa mukannan ati na uumte" jedhee hin kadhatu waaqeffataan. Namoonni baay'een illee kana beekuu qabu. Yeroo baay'ee kanaaf hin jedhu. Wannoonis immoo jechuudha, Ortodoksiinis beetakiristaanii kan deemnuufi jechoonni Waaqayyo kurnan sun barreeffamanii waan ta'aniif wantoota saniif deemnee waa'ee wantoota sanii achi keessatti baranneet isarraan immoo walitti dhufeenya amantummaa jabeechuu, walitti dhufeenya keenya jabeessuudha malee shanis ta'a lamas ta'a na kadhadhaadha isin gidduuttan argama jedhe Waaqayyoon akka keenyatti. Kanaafika musliimnis maal jedharee, maal godharee, maskiida deemuusaa yookiin nama faffageessoo oduu hin ta'in walitti dhufeenya amantummaa. Lammummaa yookiin immoo jaalala jabeessuudhaaf maskiida deemee sagada. Malee wanni haddaan jiru sadeenuu hoo laalte deemee deemee eessa dhaqa seete? Sadeenuu asuma keessatti isaan agartaa agarte. Atis akkaataa barbaaddetti tsoomi, anis akkaataa barbaaddetti soomana kiyya sooma. Waaqeffataanis akkaataa barbaadetti yaa soomu, akkaataa barbaadetti haa waaqeffatu. Garuu waaqni tokko ta'uusaa beekuu qaba hundumtuu. Fakkeenyaaf waa tokko na yaadachiisteeti. Kaaffeera waliin nyaattaa jedhaniin hiriyyaa tiyyaa wajjin biddeena oduu nyaadhu. Ani kaaffeeraa miti. Ishiinis musliima, anis kiristaana. Maayidhaan adda baan? Kaaffeera waliin nyaattaa jedhaniin hiriyyaa tiyyaa wajjin biddeena oduu nyaadhu. Ani kaaffeeraa miti. Ishiinis musliima, anis kiristaana. Maayidhaan adda baan? Bismillaa itti miti. Bismillaa jechuun kun ani biyya waan jiru hin beeku. Maaliifin hin beeku kaa amantiin. Maatii musliimaa keessa waan hin jiraataniif jechuudha. Yaani bismillaa jedhu malee bismillaa kana akka basmaa mititti akka isaa fayyadaman beeku. Garuu bismillaa jechuun arabiif waan beekuuf maqaa isaatiin jettaa miti. Anis maqaa waaqayyootiin hafuura qulqulluu waaqa tokkicha jedhee nyaadhaa jechuudha nyaata sana agarte. Nu lamaanuu waanuma tokko asirratti yaamaa turre. Ati irratti yaamte ani nan ka'a, ani irratti yaame ati ka'ii nyaattu hin dalagu. Nu hundumaafuu maaliin ilaalcha baay'ee gadi yoo fageessite baay'ee rakkisaadha. Garuu namni keenya ilaalchisa hangana waan ta'eef kanaafis hin jedha. Nuyi amantiidhaan addan baanu. Ani fakkeenyaaf amma jaarsa oduu ani dhalaadha, jaarsan heerumu rabbitu beekan beeku, namni hin karoorfata malee waan godhu amantii isaa adda oduu ta'e ani amantii isaatiif wannoon jedhuun amantii isaa garuu akka amantii isaatitti haraama dalagu, akka deemee hatu, akka inni sagaagalamu hin barbaadu. Kanuma baqa kanaan gadi deemee maskiida musliima soo ta'e maskiida sagadee dhufuu danda'a, pheenxee soo ta'e deemee charchii isaa sagadee dhufuu danda'a, ortodoksii soo ta'e sagadee akkuma kiyyatti dhufuu danda'a jechuudha. Wanni wal keessatti nu jiraachisu garuu oromummaa qofa. Oromummaan keenya yoomiyyuu hin diigamu. Amma gaa mee asirratti yeroo amantiidhaaf wal cinaa qabdee ilaaltee turte, amantiin hundinuu karaatu adda ta'e malee namni hundinuu waaquma tokkotti amanaadha. Karaa ittiin amananiitu wal faallaa ta'e malee jechuudha. Kanaaf amma ati yaaltee turte amantii wal cinaa qabdee jirtaa jechuudha. Fakkeenyaaf amma sagantaa kan biraallee gartee guyyaa biraatiif kan godhannu ta'a. Amma karaa goolabaatti achi deebi'uudhaaf amantiin musliimaa fakkeenyaaf ati amantiin waaqeffataa jechuun amantiin ta'e ortodoksiidha. Ortodoksii kanatti fakkeenyaaf nama amantiin keessan jechuudha. Yoo nama as yaamtu fakkeenyaaf amma gara amantii ortodoksiidhaatti kootuu amantii ortodoksii sana fudhadhu akkana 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 taataa jettee wanni tokko tan nama fakkeenyaaf gara kanatti as harkisuutti sammuun kee si yaadu jira. Takkaa na yaadeen beeku baay'isawwee baga na gaafattee anillee kana himu guyyaa tokko koottaa kara kanan jedhuunan namnis koottu kara kana onaan jedhe dhugaan itti hima ergamtoota jiran kan kiristaanotis kan musliimaa eenyu ergama akka ta'e itti meetinan dhugaa isaa itti himee biraa deema. Garuu kara kiyya koottu kara kee dhufaan jedhu kara kiyya koottu siin jedhuuni atis kara koo koottu akkanaan jettu hin barbaadu. Maaliifin bakka amantii siruma waa'ee amantii ani ibsii wal xuquunii hin qabnudha bakka si galee. Amma kanarratti egaa daawwattoota keenya mee gaafii fi deebiin Raahelii wajjin godhaa jirru kana fakkaata. Mee gaafii isa xumuraa tokko gaafadheetiin irraa baha gara xumuraatti jechuudha. Mee Raahel amma fakkeenyaaf akka nama tokkootti fakkeenyaaf ati gara amantii keetiitti nama tokko hin affeertu hin yaamtu. Kanaaf amantiin fakkeenyaaf akka nama musliimaatti an amma amantiin ati Oromoodha. Sabaan tokko nuti biyyaaf takka dhiini keenyaas tokko amantiitu garaagara malee jechuudha. An akka mataa kiyyaatti jechuudha. Amantiin fakkeenyaaf an irra jiru tuni amantii musliimaati. Yooniif gartee nabiyyi taates Nabi Muhammad irra boodee gartee nabiyyootaati. Nabi Iisaa Muusaa boodarra kan ergame isa. Nabi Muhammadittis ni amanna nuti Iisaa fi Muusaas itti amannaa jechuudha. Yesuus Kiristoosis itti amanna jechuudha nuti akka ergamaati jechuudha. Kanaaf bakki itti wal dhaban Iisaan Rabbi warra jiruu fi warra Iisaan ergamaadha jiru kanuma kana jechuudha. Iisumaa fi Muusaa gidduutti namni wal dhabe malee Nabi Muhammaditti amanuu dhabuu bas. Kanuma jechuudha garaagarummaan kan jiru. Kana waan ta'eef mee amma daawwattoota keenyaan nuti wanni jennuun arraan tana gaa akkuma beekamu isin dhiyeessinaan jettaniitiin dhiyeessee jechuudha. Kanaaf gara amantii musliimaatti amantiin musliimaa tun bareedduudha. Kanaaf amantii musliimaa kana gara amantii musliimaa kana koottuu jennaan jechuudha. Akkasuma miti. Kanaaf mee isiin adda addummaa isii ilaaltee garaagarummaa amantii musliimaa ta'uu fi ortodoksii ta'uu keessatti garaagarummaan maali? Fakkeenyaaf Rabbiin waaqni nu uume sun jechuudha. Wayii nurraa fedhu duniyaa tana wanni nu uumeef akkuma keessa dalagattanii akhiraa hoggaaniif duutan ittiin boqottaniidhaaf jechuudha. Fakkeenyaaf namni tokko amma yeroo carraaqu, yeroo hojjetu, yeroo dalagu maaliif yeroo haga tokko laffe'ee jechuudha dalagee qabeenya horate san booda immoo qabeenya san booda gara dullumaa hogguuchi garagale isaa fi ilmaan isaatis karaa akkatti fudhatan jechuudha. Kanaaf duniyaan tun akkasi. Duniyaan tun amma itti carraaqanna. Booda immoo waan amma asirra carraaqne kana booda haaratti hin galfanna jechuudha. Gaafa duunee guyyaa qiyaamaa san jechuudha. Kanaaf nuti amma warri amantii musliimaa akkanatti beekna. Mee fakkeenyaaf isinoo warri amantii ortodoksiidha. Duniyaa kanarra eega jiraatanii du'anii san booda ni kaafamanii jechuu ni hubattanii kitaaba keessatti. Namni tokko du'ee erga du'een booda akka waan addunyaa kanarratti dalage guutuun mana rabbiititti akka isa eegu nu sitti amanna. Ati keeriin ati asitti dalagatte akeeraaf akkasii taatu nu sitti amanna. Ni amantan. Akka akhiraadhaaf duniyaa kanarratti hamtus dalagattu. Toltus. Maalinni Iyesuus Kiristoos rabbiidha hin jenne ammas nu ortodoksiin oom rabbiidha jenna. Iyesuus Kiristoos ergamaa rabbiiti. Garuu bal'aa fayyiseet du'aa kaasee nu agarsiise waan ta'eef ni kabajna. Amma asirratti akka inni kitaabnummaan isaa innummaan dubbatetti dandeettii rabbiin kanneef yeroo san jechuudha. Rabbiin waaqni isa uume egaa namni yeroo san jiru fakkeenyaaf anaafis haa ta'u nama yeroo san jirututu isa kana mee yoo nabii san taate jaaniin yoo gartee dhugaan rabbiin si erge yoo dhugaan waaqni si erge mee du'aa kana kaasi mee bal'aa kana fayyisi jaaniin jechuudha. Sitti amannaa yeroo san isaan jennaan. Saniif rabbiin laal waan beekuuf jechuudha rabbiin godhi jeen dandeettii haaliqaatiin waaqaatiin jechuudha ajaja haaliqaatiin waan san godhe jechuudha nabiyyiin malee inni mataa isaatiin hin goone. Kana inshaallah gara fuulduraatti bal'inaan kan irraa haasofnu ta'a. Arraaf gaa sagantaan teenya kan kana fakkaataa hordoftoota keenya waan nu daawwattaniif galatoomaa isiniin jenna. Hayyee mee dhaamsi qabda akhira. Galatoomaan isiniin jedha hordoftoota Haalaa Tuubiitii fi hordoftoota Raahel Tuubii argannee Tuubii bakka jirtan hundumattuu nageenyi isinii haa baay'atu. Ani kan amantiidhaan homaa wanni amantiin na daangessus hin jiru Oromummaa waliin jiraanna baay'een isin jaaladha kan musliimaatis kan kiristaanaatis ijoollee Oromoo hundumaa akka kiyyaatitti akka obbolaa kiyyaatitti isiniin jaaladha. Bakka jirtan hundumattuu nageenyi isiniif haa baay'atu. Galatoomaan isiniin jedha gaafii fi deebii naa dhiyaate kunoo kanarratti xumuree jiran isiniin jedha ka. Amma asirratti xumurallee jirra. Isaan nama tokko ka jaalatan fakkeenyaaf amma ati nama tokko ni jaalatta. Qarree gubbaa jira akkana hallayyaa gubbaa jira jechuudha fakkeenyaaf si godha. Nama tokko ka ati jaalattu qarree san gubbaa dhaabbata. Namni biraa tokko dhufee yoo niitii fakkeenyaaf achitti qarree sanitti darbuudhaaf deeme ati duuba argitee turte. Uffatti ilaaltaa? Hin ilaaltu jechuudha. Aboo si darbe jetteetti irraa qabde irraa wanna goote jechuudha. Akka fakkeenya saniiti amma namni as keessatti daawwattoonni keenya jechuudha kan musliimaa si jala Raahel Tuubiis hordofaa jiran akkasuma kan Haalaa Tuubiis hordofaa turan namni musliima ta'e jechuudha. Maal ja'a akka fakkeenya akkasitti nama tokko ka jaalatu waan ta'eef namni jaaladhu kun yoo gara amantii tiyyaa tana naa dhufe hedduu na gammachiisaa waan jiru irraa ka'aniiti Raahel Tuubii kana gara amantii islaamaa kana maaf hin finne gamana maaf hin yaamne ja'anii turanii kun kanuma waan si jaalatanii fi gaafii kana si dhiyeessanii kanaafuu galatoomaan ja'an isaanii. Anillee baay'een isaan jaaladha. Egaa hanga sagantaa biraatiin walitti deebinutti assalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.